أحمد سلولي في جوار محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما فيديو كان لا وان أحمد سلولي جدات ريفي وان أم مجلس الجر وان جوار أمو إذا ديبي تديبسه إسني كبدير فيرا حاجة أمورتي نفانا بوا رجع سببي جوار محمد فوتو إسات والباس اللي إسني فيديو جرا وان أحمد سلولي جد لالله أكسب وان جوار جلوس لالله هجي أحمد سلولي دوراني اللي وجد الله يشوف فيديو كذا ودا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتم فيا كيساني نجيني كيسان بدادا أمة أورومو بالله في نموت ماتي كيا فرقيا أكم قويا كليسا سنتي ماتوري ودفنو صبر زينا إسني كامنا قربان جوار محمد جرامو أكم بيك مكا واي أما ديم مجولة سعود عربية أتي والكبته هاسا وقاسة دورة هاسا همنا نرتبان وداف أسرع قويا هرا نمو ندون واجرا بوليس عليه أكون دعاميرا شركة أنا جت اللي بالبلامي جرا أما ولو ما قالتي أنا سام واجرا بوليسي ديما جرا ركني تو كيونا رجعه ميت أن تو كيونا ركعكبه أكو ما كليسا سني إبسا تورتي لكوسي تو كجمّتشيسي لكوسي تو كجوار محمدي لما فان أمو غربا جمّتشي سلطان جرا مكانا وربي يكيس جرتام ماتين كناس نموتا كنا بربادا تنين وان كنا كجال ديمتاني هردفتان سنين جتشو بربادا جام براتي نمو هواسني كي نبي جرمان كيس جرتان namoonni fira kiyyaa jechuudha himannaan irratti banee jira Jawaar Muhammad ani gara kamittuyyuu himannaa kanaan yakkamas ta'us bilisas ta'us anis waajjira poolisiin hin deema viidiyoo kiyyallee Facebook irratti bakka maratti poostii godhanii viidiyoo waggaa 3 dura anaa sa'ee ragaadhaaf qopheessaa jiranii ilmoon dhiiraa ni hidhamtis ni duutis ani sodaadhu hidhamuufis du'aafis yoo carraa du'aallee nageesse qophoodha walii galatti waa hundaayyuu namni irratti raawwate namni lubbuu tiyyas rakkinna irraan nagayalle Jawaar Muhammadi akkuma isiniin jenne guyyaa har'aa mana sharikaa kiyyaatitti waajjira poolisiis deemanii jiranii anis akka danda'een yoo rakkoon narra kaga'u taate yoo gara seeraatiin himannaa kisiitiin natti deeman sana isa dhumaatitti gaama seeraatiin waan seerri danda'een waliin taaggala namoonni Jarmanii keessa jirtan warroonni afaan sirriitti dandeessan afaan Jarmanii na dubbisa isiniin jechuu barbaadaati waan kanarratti afaan Oromoo yaada kiyya sirriitti ibsachuudhaaf mana murtii irratti namoota afaan Oromoo danda'un sirri ni barbaachisa namoonni akkasii na dubbisa ammuma kana lakkoofsa keessa na ergaa isiniin jedha namni na gargaaruu dandeessan gama biraatiin ammoo imbaasiin Berliin jiru yakki kun amma ka isaan duula kana narratti kaasaniif sababa ani mootummaa kana deeggaree fi yakkamaa na godhuudhaaf murteessaniiti malee na caalatti ka lubbuu namaa balleessee sin jiraan afaaniin haasa'ee waan sanis ammoo waan narra haasa'ee miti kanaaf gama imbaasiitiilleen waan dandeessaniin na gargaaraa isiniin jechuu barbaada lammafarratti ammoo ijoolleen kennas keessa jirtan kanarratti waan dandeessaniin namoota yakkanarratti dalagaa kana gama biraatiin biyyattis maatii isaanis ta'ee akka hordoftan isiniin jechuu barbaada waliigalatti dubbiin sadarkaa kanarra geettee jirti anis ammoo waajjira poolisii deemee Jawaar Muhammad maqaa isaa guutuu wajjin rakkoo yoo narra ga'eef miidhaa yoo narra qaqqabeef gumaa kiyya dhiiga kiyya poolisiin biyya Jarman Awurooppaa kana keessa jira gara kamittuyyuu akka Itoophiyaa irraa baqateen biyyuma Awurooppaa kana keessa jira Ameerikaa illee yoo jiraate gara kamittuyyuu namni kun nama feemasa guddaadha seeraan gaafatamuu danda'a ergaan kiyya kana viidiyoo kana walii sheer godha anis sa'aatii ammaa kana waajjira poolisaa deemaa jira waajjira poolisaa ka deemuuf Jawaar Muhammad himachuu fi lubbuu kiyyaafis yoo badees namni kamuu rakkoo yoo narra ga'es akka inni itti na gaafatamuuf waajjira poolisii deemaa jira kana isin hubachiisuu barbaadeeti namoonni hedduun waan kana akka qaldiif godheetitti narratti sagalee kiyya jijjiiranii ashoofan hedduutu jira Ahmad yoo hidhamees yoo ajjeeftanis rakkinnan qabu garuu anis osoo jiru namni na ajjeese tokkoffarratti namni rakkoon irraan ga'e Jawaar Muhammad lammaffaan gurbaasanii sanirraan ammoo warra isa jala yaatu warra inni ergatuudha jechuudha gaangistarri jechuudha biyya faranjii keessa taa'ee dalagaa tokkoon dalagu haala kanaan waan kana hawaasni bal'aan addunyaarraa uummanni Oromoo marti akka hubattan isiniin jechuu barbaada amma booda tarii carraa argadhee viidiyoo kana lammaffaa isinii haasa'uu dhabuu danda'a waliigalatti namoonni firaa biyya kana keessa jirtanis quba qabaadha amma sharikaa bakka hojiitii amma ba'aa jira hojii iyyuu mana hin galle amma kunoo bakka hojiititti natti himanii jiranii warri sharikaa jechuudha dubbiin hagana dirasii Jawaariin keessan isin sabboona jettan nu balleessuudhaaf ilmaan Oromoo dhabamsiisuudhaaf akka inni kutatee ka'e isinitti himaa turre maatiin kiyyas kana quba qabaadha hawaasni as keessa jirtan ammoo namoonni firas ammoo ka quuqama namummaa qabdanis irra caalatti namni amma na barbaachisu nama afaan perfectitti jechuudha afaan biyya kanaa danda'uudha kanuma wanti jiru sanirraan ammoo gama seeraa bira dhaqee anis seeratti himachuudhaaf deemaa jira
akkasitti innis bakka jirutti barbaadamee nama kana maaliif lubbuu isaa balleessuuf barbaada ka jedhus ragaa qabatee viidiyoo amma itti fuudhee itti nakasasaa jirus viidiyoon kun waan har'aatii miti maaliif akka viidiyoo kana fayyadamaa jirus innis mana seeraa dhaabbatee waajjira seeraatitti abbaa murtii duratti anaafis illee hayxi adda nu baasti yoo achi asitti ammoo gaangistaroonni isaa rakkoo kanarraan ga'an taate gumaa kiyya mucaa gammachiis sultaan jedhamuu fi Jawaar Muhammad Silaa fira qabaatee fira isaa irraa gumaa naan baastanii gurbaa gammachiis sultaan jedhamu kana namni qaamaan beeku ammoo namni biraa ammoo kaas keessatti poolisii irratti nakasasaa jiru jira. Maqaan isaa Hussein Kadir jedhama. Nama maqaan isaa Hussein Kadir jedhamu kana ammoo ka Jawaar as keessa wakkalateedha. Hussein Kadir ammoo qaamaanis gama seeraatiinis anis ammoo waajjira poolisii dhaqaa jira. Isa yeroo dhiyootti kallattiidhaan wal arguu dandeenya. Maaliif jennaan namni amma jalqabatti waan kana bakka bu'ee dhimma kana oofaa jiru Hussein Kadir nama jedhamudha. Lakkoofsa bilbila isaallee namoota as keessa jiruuf isinii maxxansaa hawaasa keenya as keessa jiraniif Hussein Kadir kunis rakkoo yoo narra gaheef itti gaafatamaa isallee asumaanuu isin hubachiisuu barbaadaa jechuu barbaadeeti. Sagalee kiyya kana akkuma dhageettanii waliif sheer godha. Galatooma. Agartaniitu hin jirtan viidiyoo nama isin agarsiise kuni kan inni guyyaa kaleessaa waraabee jechuudha. Maal jechuun jira an Jawaar na ajjeesuu deema. Ammallee Jawaar nama nabbite. Jawaar na kassase. Sharikaa hojii kiyyaallee dhaqee na himeetiin jira. Anis ammoo gara waajjiraa deemu jira. Jawaarin kassasuu deema. Lubbuu kiyyaa yoo an miidhame akkana namoonni fira kiyyaa kanatti dhiyaatan naa birmadha jedhanii jira jechuudha. Arra iyyoon duratti gisee miskiinni miidhamu san gisee miskiina qabaa ajjeesaa qalaa hidhansanii iyyuun barbaachisaa ture jechuudha. Maaliif jennaani Oromoon diinaa walitti hin taatu. Oromoon waliif diinaa miti waliif fira malee. Kabadiidi hojjete kadongor hojjete gabbahanii irratti duulanii balleessuun gaarii osoo ta'uyyuu qabaa miskiina ajjeesaa inni labsuun dogongora irraa daangaatti jechuudha. Hayyee waan inni jedha dhageettaniitu hin jirtan waa akkatutti jira jechuudha. An harka keessaa hin qabu hojii makana yoo harka keessaa hin qabuyyuu Jawaar narra kaayee jechuudha jira. Nama ajjeesaa jedhutuyyuu nama ajjeesaa morma mura qileggataa jedhutuyyuu du'a lallabsamu. Jawaarii namni nama ajjeesaa jedhu haa to'atamu jedhutuyyuu du'a lallabsa. Viidiyoo isaa ta jalqabaasan daawwadhaa kunoo. Yoo jarri lama ajjeeftee maa ittiin kennin yoo jarri tokko gurra murtee maa ittiin kennin yaa bada diqaala yaa bada ilmoo saree. Agartaniitu hin jettan viidiyoon kun kagisee ijoollee walloltu yoo tokko jarri qabde qabi yoo tokko ajjeeste ajjeesi yoo gurra irraa murte murii darbi jedhee inni waraabee viidiyoo san kunoo kanaa jechuudha. Amma kana waaqachoo deema viidiyoo akka inni lafa jiru hin beeku. Isa biraa dhabamnaani viidiyoon addunyaa guutuu irraa waan dhabamtise jechuudha. Namoota bira jirti viidiyoon isaa. Kanaafuu yakkamaa ifa galaadhaa jechuudha. Hayyee waan Jawaar edha jedhanii illee mee ati dhiira Jarmanii taayitiin ilmaan Oromoo wal ficcisiisi ajjeechisi mee ati dhiira Jarmanii fi Ameerikaa mi Maarsi irra taayi Itoophiyaatti gadi nagaan jiraatta. Ana abbaan kiyya dhalchine gaafas ni laalta. You will see. Abiyyuu maatu si nyaata harka biraatiin osoo hin ta'in harka abiyyiinis garasiisa. At the end of the day, the power angota kabanneen beeru ka Oromootti. Power is about self-preservation. Miskina kuulidhaan biyya alaa jiraatu kana dhiisiitti ministeera fuudheesti hidhasii darba gaafa itti hammaatte if baraaruudhaaf sirnaatu akkas dalaga. Sirni wayyaanii akkam ta'e yaadattani Muktaar Gadiirfaa Asteerfaa qaaqaa godhee buusee warra jala irraa dabalee yaadattani Muktaar jira Saawudii simbira warra moota akka nu godhan jechaa turani. Hoggaa fincilli uummata qabsoon uummata hoggaa itti hammaatu kaadree gatiitirra haaromsa xilqi gimgamaa xilqi taaddis osoo jaan osoo xallaqan duubarra Hayilamaaraan fuudhanii uukannan akkam akkasii yoo seenaa yar amma saddeet dura. So kana beekaatii warri yakka kan hojjettan kana beekaa akka feeti biyyatti yoo galte arra dhaqee re'ee qaluu fi danda'an. Boru re'ee ittisa wajjin isa hidhuu ta'anii isin jechuun barbaada. Viidiyoon Jawaar kun ammoo namoota biyya faranjii keessa ta'anii maaltu nu tuqa nuti lammummaa biisanii qabna akkasuma nuti bilisa jedhanii yaadaniifillee deebiidha. Biyya kamis taatu lammummaa biyya kamillee qabaattu yakka daladdeenaan ati akkamaadha. Biyya keessa illee jiraattu mootummaa deeggartee haga feete mootummaa jaalattu ilmaa fi abbaa mootummaallee taatu yakkamaadha. Seera waan abbaa mootummaa yookaan fira mootummaa yookaan deeggaraa mootummaa osoo taateef osoo hin taane yakka ati hojjettetu seeratu si dhiyeessa seera biyyi baafattu si murteessaa jechuudha.
kanaaf hunda namaatiif ka ammoo seera jala dagahatanii akkasuma biyyoota Awurooppaa waraqaa qabna jedhanii akkasuma nuti lammii biyya biraati ani waan argan haasaa oolan biyya dimokiraasii jedhanii haasaanii deebii guddaadha. Dimokiraasii jechuun biyya mirgaa fi dirqamni namaa itti eegamu jechuudha malee biyya yakka akka barbaadan jedhanii itti dalagan jechuudha miti. Hayyee mee viidiyoo Ahmed Culullee kanas dhageeffadhaa. Sabbar zeena viidiyoo kana hundi keessanuu sheer godhaa. Nutis akkuma warri nu barbaadaa jiru yakkamtoota barbaannee gara Interpoliin gara biyyaatti deebisuudhaaf qabsoo jalqabnee jirra jechuudha. Jawaar Mohammad Facebook irratti maqaa kiyya maxxanse akkasuma namoota kumaatamaan lakkaa'an bobbaasee mana jireenyaa kiyya sharikaa an hojjedhu seera tokkoon alatti ragaa beekamtii mana sirreessaa yookaan mana waajjira poolisaa irraa osoo isaan kennamin mana jireenyaa kiyyaa fi sharikaa an hojjedhu durriyyee isa jala yaatu waan maxxansiiseef Jawaar Mohammad Siraaj guyyaa borii irraa kaasee yoo ati namoota yakka dalagaa warroota adireesii kiyya kana maxxansanii fi footoo kiyya kaasuu qabaattu taate waajjira poolisii biyya Jarman dhaqee maqaa kee guutuu wajjin kissii akka sirratti banu si beeksisuu barbaada. Sababiin isaa yakka tokko osoo an keessa hin jirre yakka tokko osoo hin qoratin maqaa na balleessite footoo kiyya maxxansite. Ani si kassasuu mirga guutuu qaba. Akkuma ati lubbuu tiyya mana jireenyaa kiyya beekamtii poolisiin alatti beekamtii seeraatiin alatti sharikaa an hojjedhu hattan namicha sharikaa an bira hojjedhu sheefii guddichaa wajjin jechuu kiyya. Himannaa sirratti banee yoo Jawaar Mohammad bakkaati jirtutti poolisiin qorannaa sirratti hin geggeessin tu na jedhi. Atis ammoo gara barbaaddeen natti deem. Biyyuma ati jirtu keessa jira. Walii galatti. Kanaafuu Jawaar Mohammad irratti anis kissii banuudhaaf qophiidha. Kissiin ammoo akkaataan itti banamu mana jireenyaa kiyya dabarsee shiftaan ajjeesisiisuudhaaf adireesii sharikaan hojjedhu guutuu maxxansaa jira ka jedhuuf lubbuu kiyyaaf rakkoo yoo nagarra ga'eef itti gaafatamaan Jawaar Mohammad ka jedhuuf iddoo ati jiraattu Awurooppaa kana keessa bakka kamittuun gaafatamtaa jechuudha. Sheer godhaa Jawaariin biraan gaa warri dibbee tumtan. Qaldiin hin jiru. Eenyutu eenyu kassasa eenyutu eenyu gadi habiibi. Atuu maqaa na balleessiteemi ati ammoo san caalatti sharikaa an hojjedhu maxxansiisaa jirta durriyyee. Agartaniif hin jettan viidiyoo kanarratti wanti inni jedhu jiru Jawaariin himadha iddoo hojii kiyyaatiif akkasuma mana kiyyallee waan maxxansee fi Jawaar bakka jirutti barbaadamee seeratti inni dhihaataa jira. Hayyee san yoo inni Jawaariin seeratti dhiyeesse kan walumaan laallu ta'a. Hayyee poolisatti dhaqee gisee Jawaariin himatu kana Jawaar yakka kiyya ol baase badii antan hoddura hojjedhe namatti na hima. Jawaar badii an dalage ummata Oromootiin gahe sababa keessatti namni Oromoo du'uu hin qabu jedhee narratti duulee jedhee himuu deemamu maal jedhee himuu deema waan jedhee hime gaafa inni Jawaariin seera dhiyeesse wajjin kan laallu tahaa jechuudha. Akkasuma viidiyoo Jawaar kan itti aanu kana haa daawwannu. Amma booda namni asli jedhamu tokko yoo wanjala hojjete nama Jawaar jedhamu biratti maxxanee jira arra lafa kaa'an namni asli nama reefu. Aslis Jawaaris waliin naasaa dila abbaa yakka hojjetus nama inni bira taa'ee nama inni mallaqa erguuf nama waan godhuuf kanaas warra biyya alaatti waa ergu kana hanga tokko argaddeetiin jira. Baay'ee waggaa eeruu fiddan an callisee maxxansu maaliif jiru namaati. Eeruu waggaa fiddan dura viidiyoo isaan haasayan hanga wayyaa zamana kana ragaa fi baati namuu if waraabee jira viidiyoo san ilaala dura. Faranjiin amma akka itti funyaan qabdee biyya fiitii si baaftu barbaadu jirti. Anaaboo ka'ee jabbiin irra jettee jiran. Faranjii irraa si darbuu deemuu deemsi citizenshippiin kafar siin godhu. Baay'ee Noorwee keessa lammiilee Eertiraa lammiilee dhalattoonni Eertiraa kan lammii Noorwee ta'an akka ari'aman beektanii. Ameerikaanis Trump ni gammada badhaasa kenna nama akkanaati yoo jennee warra akkana hojjetu. Kanarratti dhiifama walii godhuun hin jiraatu. Dhaamseen dhumaan kennu odeeffannoo naa ergaa walii ergaa garee tokko ni ijaarama. Asirratti labsiin booda akka inni hin goone garee tokko ijaarree waan reefu jenne kana eenyutu maal hojjeta kaja'uun maalii fi fuuldureen uummata keenyaa fi Saawud Arabiyaadhaa takka laaftutti ilaalluu miti. Viidiyoon kun ammoo namoota yakkamtoota fira ta'anii ijoollee Suudii keessa ta'aniif magaalaa irraa waan waraqaa qabaniif nyaata keessaa fi maallaqa irraa fuudhaa biyyatti ergaa fi akkasuma wantoota isaan achii fidan hunda irraa fuudhuudhaan isaaniif tumsan ilaallata.
isin naa dhaabbattanii yakkamoota kanneen saaxiltanii akka isaan seeraaf dhiyaatan taasisuu qabdan. Sababa lubbuu miskiinaa ijoollee haadhaa fi abbaan osoo itti boottu biraa baatee yaatee biyya ormaatti miidhamaa tuusiif jecha isaanii tumsuun isinirraa dirqama. Yoo isin isaanii hin tumsinillee ta'eetiin jedhamoo karaa kanaan seera dhiyaatamtanii isinillee yakkamaa ta'uu dandeettanii jechuudha. Maal jedhee namni yakkamaaf tumsu kamuu yakka keessaa qooda qaba jedheetiin jira. Kanaaf hundi keessanii yakka kanarraa of baraaruu fi akkasuma ijoollee miskiinaa kennaafis birmachuudhaaf isaanii sagalee ta'uudhaaf isaan akka hin miidhamne biyya ormaa keessatti taasisuudhaaf yakkamtoota isin jala jiran kamuu of jalaa baasuu danda'uu qabdanii isiniin jedha. Sirriitti waan kana ijoolleen suudii jirtan warroonni waraqaa seera qabeessaa qabdan sheeka ta'uu dandeetta, caalima akkasuma hayyuu ta'uu dandeetta. Waan feete yoo taateetiin jette irratti hojjechuun sirratti dirqama jechuudha. Hayyee ammas in dhumanne viidiyoo amma culullee kana ka xumuraa daawwadha. Manuma hidhaa isin jettan san yoo kana xumuraa ta'e amma culullee daawwadha. Dhugaa rabbii sitti himaa affarroo kana akkana jalliseetuma sii baya malee sodaata akkan qabu. Ila sitti malaal affarroo kana akkana jalliseetuma jawaariin soqa gaafa hidhaa baheen siin jaabar. Gurbammaan isin argitan surreetti albaa isin jettaniin kun jechuudha. Akkasittanii komantii barreessitaniin yoo manuma sirreessaatuu dhaqee affarroo kana kanatti dhayeetumaan achi ciisee gaafa achi bahu affarroo kana dhayee sii dhufala. Akkatti affarroo kana. Sii galtee amma dubbiin gadi fudhatta amma kana sii galli qinfama. Kanaaf jecha ani nama hin tuune yakka keessa harkan qabu. Agartaniitiin jirtan yoo ana hidhanillee jedhe yoo ana hidhanii mana seeratti illee na dhiyeessanii hanfarroo maree dhufaa jedha. Hanfarroo martee qanii dhuftu sanii badii kan kee irraa barattee dhuftamoo ammas badii biraa balleessuuf dhufta gaafiin kiyya tokkoffaan. Hayyee jawaariif anfarroo martuu yoo dhuftu jawaariin arrabsuudhaan moo ajjeesuudhaaf dhuftaaf. Yoo ajjeesuuf jette biyya garaagaraa jirta akka ijoollee biyya arabaa san qallaalii miti. Yoo ammoo arrabsuuf jette duraa si caalas ka arrabsaaru hin jira. Atislee duraa arrabsuu jirta. Arrabni jawaariin duubatti illee deebisu bakkaallee isaan kaasuun jechuu fidheeti. Ahmadiif akkasuma ijoolleen kennaa hayyoota keessan yoo namni badii isin daladdanii badii keessa isinitti himanii waxeet jettanii iyyina. Dhaabbadhaatiin of laala. Dogongora keessa rifadhaatii ammaal balleesse maaltu bakka isin argamsiise jedhii uf beeku. Yakka kan kee ammoo fudhatuuti yakkamaa ta'uu kan kee hubadhu. Yakka irratti ammoo yakka biraa dabaluuf hin fiigini jechuudha. Haga feete iyyitullee ati yakkamaadha. Seenattillee seerattillee hin gaafatamtaa jechuudha. Yakkamaan seeraanis seenaanis hin gaafatamaa jedhaa turrellee. Kanumaa jechuudha. Guyyaa takkatti muddamtanii ufura fincaanii jirtan hundi keessan jechuudha. Awwanti fedha jechuu barbaadu paartii siyaasaa feete hordofuu dandeetta, nama feete ta'uu dandeetta, kutaa kamirraa ta'uu dandeetta. Garuu jawaariin hin jibbina. Sababbiin isaa maal ta'e beektanii? Jawaar jechuun ija Oromoo hundaati. Ajandaa uummanni rakkatee akka godhu wallaalee aalimni akkasuma qeesiif sheekiin paasterii hundi waliin rakkatan halkan takka jijjiirsisee gara ijoollee miskiina haadha miskiinaa boochisuu fi ijoollee miskiina dararuu irraa gara jawaariin arrabsutti jijjiirsiseetiin jira jechuudha. Jawaar nuuf jiraadhu rabbi umrii si haa dheeressu. Daandii bareedaa jirta ammallee rabbi irraa si maqsini gara bakka hamatti rabbiin si mul'isini ilmi namaa gaa dogongoruun ni mala dogongora rabbiin si haa eegu akkanumatti waan gaarii waan sabni kan keellee sirraa gammadu waan rabbiin illee sirraa gammadu waan nullee si hin boonnu ka daladdee argamtu rabbiin si haa taasisu jechaati. Akkas viidiyoon guyyaa har'aa Ahmad Culullee fi turtiin Jawaar waliin taasifne kana fakkaata jawwee nuuf jiraadhu jenna. Nagaa naa tura haga viidiyoo biraatiin walitti deebi'u mana kana like subscribe gochuu hin dagatinaa isin jecha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.